Daawwattoota keenya daawwattoota Prime Media akkam jirtu kunoo torbanni gahee deebinee dhufnee jirra kun tiimii North Ameriikaati warra Prime Log Dr. Marikos Adde Biraanee fi Dr. Jamaali ani toleeraadha. Baga deebinee wal agarre isiniin jenna guyyaanarraa biyya warra dhihaa kanatti jechaadha Western Countries warra qaroome kana biratti Valentine's Day jedhama. Valentine's Day kuni akka nu baddutti guyyaa jaalala ibsatan jechaadha. Guyyaa jaalalaati malee abbaan manaa dha manaa jaallatu qofa miti warri dubartii garuu jaallatamu qofaa eegu abbaan manaatu haadha manaa dha filaawarii bitaa kennaa adda addaa kennaa warri dubartiitti nama kennu ta'e hin beeku. Kanaaf amma Adde Biraaneen diimaa uffattee jirti anillee kana diimaa kaaddeen jira Dr. Jamaal illee akkas jira Dr. Marikos kan warra dhiiraati kan isaanii akkas baga nagaa dhuftanii Adde Biraane. Yaafalatanii bareedaa akka qabaachaa turtanii argeera piroofaayilii keessanirraas kan keessa kan Dr. Jamaalis akka gaariitti akkasiin kabajan argeen jira. Gaariidha aadaa jaalalaa fudhachuun warra qaroomirraa aadaa jaalalaa fudhachuun bareedaadha. Kun kana mata duree keenyaarraa mata duree haaluma yeroo rattaa ta'uu namni yeroo hundattuu yaadattuu ta'e Saatirdee darbee. Februarii 13 akka biyyaatti lakkoofsa yaadadhu 13 hiriira guddicha kan jedhamu tokkotu Oromiyaatti waamame. Kunis immoo hidhamtooti warri laguu nyaataarra jiranii sagaleen isaanii akka dhaga'amu kan jedhu natti fakkaata. Hidhamtoota akka hiikamanii kan jedhu mata duree adda addaa jira. Hiriira kana guyyaa jimaata gaafa labsanii keessumaa naannoo daaspooraatti guyyaa Saatirdee Februarii 13 kana guraannala 13 kana. Biyyatu galagalaa biyya socho'a kan jiru eegaa turanii akkam ture egaa akkati ilaaltetti Adde Biraanee hiriirri kuni dhuguma akka isaan yaadan ta'eera milkaa'eera akkati ilaaltutti. Hayyee galatooma jalaan koo sinillee guyyaa jaalalaatiin baga siniin ga'ee isin hunduu nama haadha manaa qabu maatii qabudha. Jaalalli hunda laallata ja ta'ee fi dubartoota qofaa miti. Egaa waa'ee waamicha hiriiraa kanallee booda kana gamarsaa kana hedduu hordofaan jiru yeroo namma siizininitti jirru hojiidhaan baay'ee bizii gatiin ta'ee fi garuu waliigala biyyaatii waa ta'ee lafti garagalee waan jedhuun dhageenye hin argine. Ani akkanitti ilaalutti osoo waa jiraatee osoo biyyaa waa tokko rakkinni jiraatee. Hin dhageenya jechuudha. Maaliif miidiyaan hawaasummaas ta'ee namnis nama miidhamee naannoo miidhamee naannoo kana ta'e kan jedhu baay'inaan gabaasni keessattuu karaa inbooksii kan hedduutu naa dhufa. Otoo waa jiraatee inuma dhufa jechuudha. Kanaaf waan milkaa'ina itti fakkaatu otoo jiraatee jechuudha. Garuu maaliif milkaa'uu dadhabeessa jedhu irratti haasa'uu hin danda'a. Nan yaadadda bara 2015 16 17 bara hiriirri biyyatti ho'aa ture hiriirri mormii wayyaanee kuffisuu irratti mo'aa ture ati warra qindeessu keessaa warra yeroo yerootti miidiyaa irratti dhaamsa dabarsaa ture keessaa tokko turte yeroo sana yerootti milkaa'ee ture isa haala sanaa fi isa ammaa gidduu maayiin adda addummaan isaa milkaa'uu dhabuun isaa warri hiriiricha waame yoo akka inni milkoofne bakka tokko tokkotti barreessanii jiru. Sababoota adda addaa kakkaaniiru sababa guddaa kan inni milkoofneef kan jettu maali muuxannoo yeroo darbe qabdurraa. Sababni guddaan kan itti milkoofnu ani jedhu sababoota hedduutu jira. Calqaba kan inni irraa calqabu yeroo sanitti diddaa gabrummaa yeroo sana ture jijjiiramatu akka finnuuf akka jijjiiramni kuni kan hojjechaa ture Oromoo qofaa miti garee fe'ii siyaasaa qabu tokko qofaa miti Oromoo mara. Saba Itoophiyaa mara kan biyya keessaas kan biyya alaa waliin ta'eeti. Jijjiiramicha sana haalli cunqursaa yeroo sana ture sokoneessaa kan ture Oromoo qofaaf miti. Oromoon irra caalaa waan kana keessatti taatoo dura deemummaa ta'ee haa fudhatu malee cunqursichi naannoo hunduma keessa ture saba sablammiin Itoophiyaa keessa jiru maratu mootummaa. Juntaa mootummaa bade kana du'e kana mormuudhaaf kan bahaa ture jechuudha. Keessattiyyuu immoo biyya alaa kana keessatti yeroo hiriira qopheessinu akkuma kan Oromoo yeroo adda addaa qopheessinu akkuma jiru sani
kan Itoophiyaa illee hedduutu qophaa ture jechuudha. Warri Itoophiyaa kunis nuti warri Oromoos kan qopheessaa turre mootummaa yeroo sana biyya bulchaa jiru mormuudha. Sagalee tokkoon. Kan ammaa kuni wannoo sana hin qabu jechuudha. Waan tokko ta'anii mootummaa kana, mootummaa amma biyya bulchaa jiru, mootummaa jijjiiramaa kana kan mormu hin jiru. Kun qabataman kan beeknu, kan keessa jiru, kan arginu jechuudha. Dabalataanii yeroo sana kan biyya alaa qofaa miti. Biyya keessaa, keessattuu mootummaa caasaa mootummaa keessaa isaanuu cunqursaa isa alaa ummanni irra qaqqabu caalaa keessatti cunqursaa guddaatu isaanirra gahaa gatii turee fi keessa taa'anii jarri mootummaa keessa haa jiraatan malee, caasaa keessa haa jiraatan malee isaanuu hacuucamaa gatii turanii fi sagalee ummataa nu waliin ta'anii nu waliin falmaa turan jechuudha. Odeeffannoo jiru nuu kennaa turanii jechuudha. Bakka itti nama keenya dabarfachuu qabnutti, waan dabarfachuu qabnu nu deeggaranii odeeffannoo nu qofaa miti, ijoollee keenyallee harkarra qabanii, nama keenyallee harkarra qabanii bara poolisiin Oromiyaa bakka bakkatti ifaanis keessaanis ummata isaa wajjiniin dhaabbatee ture jechuudha. Maaliif gabrummaan yeroo sana manni keessa ture kan walooti. Kan ammaa kan laalutti kan fedhii siyaasaati. Kan aangoo fedhii siyaasaati. Keessattuu kan amma deemaa jiru aangoo siyaasaa irratti kan namni wal dhabe malee guutumaan guututti poolisii ittiin biyyi sun adeemaa jirtu kan agammaa argine kan yeroo sana keessattuu Oromoo ifumaan ifatti hacuucuu, lafa saasaamuu, hi'uu, ajjeesuu akkuma poolisiitti dhabaafatanitti ittiin deemaa jiru. Amma garuu kun hin jiru jechuudha. Poolisiin mootummaan jijjiiramaa kun qabu Oromoof addatti waan isa miidhuun qabu, Amaaraaf waan addatti isa miidhuun qabu, saba Itoophiyaaf addatti kan ofitti qabee tokko miidhuuf tokko kaasuuf wanti nu hojjete hin jiru. Waliigala biyyaa fi sabaaf wanta irratti hojjechaa jira. Gatii ta'ee fi siyaasa poon paartii siyaasaa moo hunduu kan mataasaa kan deeggaratu qaba. Rakkoon humtuu hi'aanis kan walqabatee jiru, wanti tokko tokko kan ta'aa jiru yeroo san bara san Oromoo ta'uu qofa namni hidhamaa ture, ajjeefamaa ture. Amma yakka waliin walqabata. Yakka tokko malee kan tarii yeroo fincilla adda addaa ta'aa ture. Maal yeroo kana keessa bar kan Oromoo fi naannoo Oromiyaa keessatti kan namni qalame kan argine. Naannoo keenya keessatti bakka namni itti qalametti, naannootti namni itti qabalame jirutti shakkiidhaan namni biraa fayyaa waliin hin hi'amne jechuu hin dandeenyu. Sun hin jiraata. Walajjeessaa jira qawweedhaan. Naannoo Oromiyaa keessatti biyya yeroo ummanni bilisa bahetti harka duwwaa qawwee malee, meeshaa malee harka duwwaa baratti Oromoon mirgasaa argatetti kan immoo mirga keenya yookiin aangoo arganna jedhanii kan yeroo fincila diddaa gabrummaa san, yeroo sirni darbe mata keenya ajjeesaa qalaa ture san meeshaadhaan nutis kan biyya alaa jirru si dabalate, nu hunda dabalate, karaa hidhannoo meeshaatiinis, karaa yaadaatiinis sinqiin nuti hin kennine jiru. Dhugaadha. Ammamoo gartuun xiqqoo fedhii aangoo siyaasaa ofii bakka buufachuudhaa fi bosona Oromiyaa keessa deemanii nama nagaa miidhuun, miisisuun sababa bakka ta'etti namni nagaa hin tuqamu yookiin hin hi'amu jechuu hin dandeenyu. Garuu kan yeroo sana ta'e fincilli diddaa gabrummaa kana dura ta'ee fi kan amma adda godhu wanti walitti fiduyyuu hin jiru. Kan duraa kan dhaaba siyaasaa biyya keessa jirus, kan biyya alaa jirus, ummata nagaas, ummata piroofeeshinaalis, illiitis hunda sabaaf sablammii Itoophiyaa, nama Itoophiyaa hunda ilaallata. Isaantu karaarra bahaa jira. Ammamoo akkuma arginu warri hambaa juntaa, warri biyya alaatti faayidaa adda addaatiin jiraachaa turan yookiin irraa fayyadamaa turan isaantu karaarratti bahee gangalataa jira. Ijaan kan argaa jirru walitti dhufu jechuudha. Dr. Jamaal gara keenyuufa. Dr. Jamaal, ituma amma adda biraaniin dubbatti irratti na cimsitaa maaliin milkaa'uu dhabeedha? Ilaa, wanna dhugaa tokkotu jira bulo tokko.
wanni dhugaan tokko yeroo kanatti Oromoon tokkollee hidhamuu hin qabu ture. Oromoon tokkollee du'uu hin qabu ture. Yeroo Oromoon bulchutti nuti anamma harka 100 keessaa 100 mana Oromootu biyya bulchaa jira jedhe. Oromiyaas dhuunfatee 100% kan Oromootu bulchaa jira. Itoophiyaas Oromoota hoogganaa jira kan jedhu amantaa guutuu hin qaban. Namoonni kanatti namanne hin jiraatu. Kun mirga isaaniiti. Yeroo kanatti Oromoon tokko iyyuu hidhamuun irra hin turre, yeroo kanatti Oromoon tokko iyyuu ajjeefamuun irra hin turre, yeroo oro kanatti Oromoonni qabuu walirratti kaasuun iyyuu akka irra hin turre naman. Haa ta'u malee mootummaan immoo waanuma Oromoo ta'eefati Oromoo taateef jedhee akka barbaadde immoo si deemsisuu hin danda'u, obsatu daangaa qabaa kanarraan kan ka'e bakka seerratti kabachiisan tokko tokkotti tarkaanfiin fudhatamuu danda'a jechaadha. Kanaan wal qabatee amma hiriira nagaa kana kan waamu waggoota lamaan darbe kana keessa. Keessattuu waggaa tokko achii as jechaadha. Oromoo yaama qofa. 6-7 amma immoo deengalleessa immoo torban kana keessa isa darbe kana immoo guddicha jedhani. Hiriira guddicha ani nan beeka bara 2016 kan namoonni baay'een irratti wareegaman guddichi. Gosa sanaati hiriira guddichi kuni kan Oromoon irraa galee irratti bobba'u kan sabooti kaanis irratti tumsan ture jechaadha. Isa kana wajjin akka ittiin adeemsu kan hin barbaadu. Injiiniin yookaan motoorri jijjiirama kanaayyuu biyya keessa mootummaa keessa warra turanii. Mootummaa keessa ifatti baasuu fi warra jijjiirama kana keessaa turanii. Odeeffannoodhuma karaa miidiyaa yeroo sanatti OMN'tu beekamaa ture, Jawaartu geggeessaa ture. Odeeffannoo qullaa'aa, odeeffannoo qulqulluu, odeeffannoo kijiba hin qabne kan humti isaa fuudhee gara OMN'f Jawaaritti kennaa ture iyyuu warra kana ture. Kanaan milkaa'e, wal qindaa'e. Poolisiin. Nama hidhaan turre. Poolisiin warra hiriira bahu irratti tarkaanfii fudhataan turre. Keessaanii waan qindaa'e ture. Isa kanatti ture jedha. Gama kaaniin immoo diyaasporaan immoo nuti jijjiirama kana fide kan jedhu qaba jechaadha. Konfiijinii akkasiitu jira. Isa kanarra maal quba qabdamee Dr. Jamaalaati yeroo sanas aktiivii turte. Waan deddeemaa turte OMN irrattis karaa miidiyaa adda addaa irratti dubbataa turte. Mee waa'ee kanaa irratti? Obbo Taleeraa hedduu galatoomii. Hundi keessanuu hedduu galatoomaadha. Prime Media fi. Warri prime media geggeessan hundinuu hedduu galatoomaadha. Irra deebi'ee ammallee biyya weessanne kan akkuma amman dura gartee adda biraanii fi namni atiis dubbatte holidee wanni kana amma garbisiin hin geenye jedha. Jaalala gartee Valentine's Day kun gartee hedduu jabaadha. Jaalala irraan dabalamtu hunda keenya rabbi haa godhu. Warra fuudhin kan karaa jiruufis warra fuudhuudhaaf deemuufis kan heerumuu deemuufis jaalala. Irraa rabbisiin haa godhu isin ijaaf. So galatoomii wanni keenya deebina. Dubbiin tuni beektaa dubbiin amma warra waan ammaan tana gartee hiriira guddaa mootummaa kanarra bahaadha. Mootummaan kun mootummaa akkasitti jiisaa jiran kana ani insight qubaan qaba ammallee yeroo dheertuuf irra dalagaa turan jechuudha. Keessaahis bahaa Ameerikaa addunyaa biyya faranjii keessa jirtu hundaan bahaa warra biyyaatiinis bahaa jedhanii tarsiimoon isaan godhatan inumaawu tarsiimoo ajaa'ibaa godhatan laal. Uummata biyya keessa jiru warra gurguddaa warra kasheekkootii akka qeensiidha kanaanis guyyaa san akka isaan laaluun dhaqanii wanni isaan ka'anii fi waan hamtuudhaaf turte. Akka gartee kanama laaluutti jala erganii hiriira kanaa wajjin bikkasan cabsanii nama warra hidhaasan gabbaasanii. Yaanni isaanii isaan ture jechuudha. Jara keenya waan jiru beektaa abbaadhaatu ilmaan 7 qaba. Beektaa biyya teenya tana keessatti naannoon hundi amma dhugaa dubbachuuf Oromoon tuni even amma Harargee qofa keessatti mayimaayisi bikka jirtutti adda adda kutaa adda addaa kan hunda mayimaayisa adda addaa jira jechuudha. Kana abbaan ilmaan qaba beektaa ilmaan kanaan maal jeeni ilmaan kana 7 qaba. Torban kana keessaa tokko mucaan gowwaadha. Mucaan gowwaa kanaani gartee yeroo hunda gartee wayii isin sosodaataa deemiti gartee wanna kana gartee bineensa kana eegii gartee re'ee fi gaala kanarraa ilmoo gaalaa xixiqqoo dhalattu kanarraa gartee kana jeeni itti erga yeroo hunda. Mucaan kun gaaf gaaf fiigeetuma dhagaa darbaa'uma xixiqqoo kajeedalloo tanafaa gartee fiigdee kutti jechuun fiigdee kutti. Amma guyyaa kan onnee horatee horateeti ooniin dandeenyeeti. Maal ariitee nambari xiqqoo takka jedhee maqaa hin beeku gartee jeedalloodha jeetuma laala gartee gurbaan obboleeyyan isaa jahan hafe kuni. Gaafa kan leenca dhufaa qabadda. Leenca dhufuu deemu kanaas gartee inni dhagaan itti darbadhee gartee silaa arii haf deema. Kana ilmaan
jahan garte aili kabanku yabo lencha daga jedal lon ari te lencha ari undande suda badu yanin arra lencha tufe manu khaysa ga digarra amala kilakinin denda khan makanatin ari yeti gaffige garte daga itidar bufi gelenchas moje lib gode mucha khuten jechu mucha gowej so may may si khuwan akana jira gara khenya sanetti warri amma biye diaspora khan khaysa ta ani media addadara ta ani labsi khan kunisi sistamuma gafa san nutigarte asi khaysafi alan irratti wali galle 80% tin anuna magurgudda warabi yasam bulchu high profile waratan mekan asra dokumenti fude o emennti gabase radio dangi dandi haqa khanarat ifi olbahe gabasu turjechu halkani guya halkani guya hala sanin nyaqa tplf ra khuffifni sabasab lamin biyasani hundi irra walgeise kumantana adde birhanen dubatti yechula amma isan akka jaragarte ilman torban gowada sun ilman torban jaha aqila mucan gowal lenqinya tesuni wanni isan ka baryadani wan amata shanin dura ittifayadamne tarsimo amata shanin dura 2015 keisa ittifayadamne sanitti 2021 keisa fayadamu barbadan sun akkam namagoti akka muca jara obboleyan torban keisa khairugo wada garte dagaje dallon arihin lencha dawe ajjesu daf garte arihu daf niyate afal lencha galesan namagoti jechu khuni wan akasita amme amerku makhana khaysa tulala minnesota khaysa namakhu dasadi mo kana qofa behe inu wan biyatu itni sajaran texas khaysa dallas texas houston texas tyler texas fort worth texas city khudasadi khaysa texas wolibani austin texas dagani namadi demi olin gehujechu durga fa 2015 khaysa namme qan bani yechu da yo akam tikkati oromo wolidufneti namakumni afurtam kumni shantam bahutur Oslo khaysa dadabatani namasadi dadabatani Facebook yiratti wonnogod eti namasadi dadabata nunqanyesina gabba salparne orijeni khani manadachani jeran Frankfurt Germany khaysa ta aniti ani sahibani chirraqaba wajji dadabateti Dr. Jamal je khaysa na erguture namame qabbe durga fa 2015 Germany khaysa ti namakum dida mishani behejechul arra namashani ichi dadabata khuni ummani khaysa fi alawli gele ummanni oromo da jarana nuti gurba gowa garte daga jedellan arihen lencan ariheji e nyaddame khakhara hararge da san hinta huuji e tama may maysi khararge hararge tibe kada may maysi wallagga khopa kaba duga dubachu da fi bekada arsinis ko bakabdi may maysi nanon adda cufti kasi kabdi yechun so akasitti jara muca khayn khakhara hararge da khalen wonni garte jedel ajje daganin ajje saji e wa lencafan bu enya damisan tahu datti jirani khanafu ana cittin jalamura dubbin isani bishan qabana walle mi bishan owan itnaqame jira biyiteñ arras burus fula duraddem ti jalatanis jibanis gara doktor marikos innufa doktor marikos wanu amma jirro kana tasafna waye tofta kana rotiyatawna me doktor jamal kasi tur tofta no baraku ma ku da jarati amma tare jirro do gashan amma wannici toftan duri goni wayane ugalafate e warri wayane faedo yotikate walla manu godu jenne amanne turredani doktor abiyi yotikate walla mane gne turredani tokko warri kara irtirada danga sana wanni gonani sakana fi itisake nu jenne yanerani lamata droni dani aka droni sankaman umbe nu rane cha itan bakku maduri dabatani clash copy mataniitin mona kanjeru meesha saaman kanan mona kanjeru taani kannuti moamne meeshan kenya fi qabeenya logistikin kenya fi meeshan warana kenya gafanni drone dan amne kanjeru amanani rom mali fi kanajechu barbada namni tofta am alto kunyata metokko isu matana kufratende amma gorilla fightini adunyara wani one board tafata ejira amma le kan sanango na jeru jira garu inchi to kolejide mun dande jecha inni kuni warabi ya faranji ta ay technology nguya guya ta jijira mademu telefoni nu ikamnu kun application nguya guya ta update goda jira upgrade goda jira guya guya tu anara tu uma madema isa kana kesa ta yelle akuma barichati yadu tu jirecha
kumale ya burita kumai ni kana chetitinu kollo fetitinu hide wanu mo waggasha waggaja sana yalle ukkani no jetu dubenu mai ni rakini genya ne Dr. Marcos galatomi obotolera akasumasi wahilankiya ada saganta kanara tolit debu kenna akasumas prime media galatoma charra kanna ani wanni jecho barbadu tadura warri ala jiru kuni ummata biyyati tujira ummata ala jiru tujira ummanni ala jiru kuni ummata heddu barbaachi sada biyya Europa biyya America kana kesa warri bahe kuni charra argate charra gari biyya guddatte kana kesatti dalagate jiru safo yesuf jiru mati safo yesuf charra gari argate armandur ammo wogota diddaman darban kana kesatti ammo worre biyya kesa worre sagaleen qamne fi sagale dagessisu qabso biyya sani geggesu fi gahen worri diaspora tapate gahe tiqqameti karata enu ittafayadani male worana addabilsumma oromo de garun motumma biye jiru kana woligale akka motumma sirna chunqursa tau itti woligale kara garagaratin haqabsa hu male sirni kun buqqau qabaratti diasporan gahe gudda tapate mallaqanis yero isatin jarma siyasa jajjabesun gahen worri diaspora tabate wan tiqqamit nuhun dinu kanakeessa gahe gudda qamna namonni asirra jiru kunnini qabso yero woggota dheera deemsisa turan namonni biyya Itoophiya bahani oromo qofamiti sirna garagaraatin worri somale worri amara worri kibba motumman sirni motumma Ethiopia fonkolfamu qaba mali fiyojenne sirni kun sirna gabron fata sirna qabeenna fi jireenna nama tuute lubbu namati le kabajan kennene sirna kana ittioli galejecho kabiye kesa jiru ammo afan dubbatun dabe akka ittibahe hasahun dabe ukkamame biyasan kesa jirata ture sagale nisa hin dagamu ture sagale kanafi worri diaspora sagale guddata isasan wolitti dipfna fast forward gonet garamma kana dufna nutin ifata utusarra jiru nutin asirra hasaharru kuni woggota dheera sirna Ethiopia sirna chunqursa akka ummata kenna arraka e ummanni kenna bilisa argatu qabso kanarratti hirmaacha gonejir kun clear taut sarajir arra woldorgomin takallen jirtu garu woggota sadi darban asi reformi yokin jirama biyesan kesatame kana nifudanna hundi kenna ummanni biyya keessa jiru biyya alaa jirulle woliigale sirni amma jiru kuni haa buqqa'u baduu qaba sirna gabroonfata jechoo irratti waliin gallu amma kun clear ta'ee lafa jala muramutu sarra jira hedduun nama yoo xiqqaate dhibbarraa harki sagaltama ka ala jirulle diaspora jirulle sirni kun hagam haa guutuu ta'uu haa dhabu sirni kun kana keessatti ummanni keenya rakkoosa haa qabaatu garu adeemsi sirna kana bulchiinsi sirna kana gara ufafootitti waan jabeeffachuu qabnu guddina biyyaa irratti mirga namaa irratti sirni amma Dr. Abiyyiin hogganamaa jiru kun sirna jabeeffachuu qabnu ka jedhu irratti dibba keessa harkisaa galtama itti olii gala kana beekutu nurra jira yookiin immoo worri ala taa'ee hiriira waamu kuni diaspora ofiin jedhee hiriira waamu kuni dura hiriira osoo waamne hiriira guddaa jedhamu kana osoo waamneen dura ummata guddaa kana kan amansiisuu qaba sirni kun sirna buqqa'u ta'uu nu amansiisuu qaban
kanaf kanangone jarri homeworking dalagne jarri obso buttijiran lala garagara wan armandura bakka argitani batani namantukan wan sena armandura biyettitan of duballe demsisu dandene kanafayedamudan fedi namota gutun fedi murna ango kanatti karakamin debina yok ango kana sirna filmatatin sirna demokratawan sirna yadan wolfarmun oso hintahini kanan falmine mohachon dandenu jeekumsa umne motumma kana gara galchine abiyin jibisifne ummata oromo ummata etiopiatif abiyin duddagara gone abiyina chikum kufifne ango kana fudanna worrajedutu halkani guya omorki ummata kenna hujjachotu jirajecho kana guddifne balale fannan balale fachotu sarajira ummanni kana maaf ummanni kun ummata hiyesa ummata guddacho ummata nagah barbadu ummata ammo ijolle isa sirna biyesani ti gabbara qabenna isa gabbara morali isa gabbara ummata jiraate ummanni etiopia kun arras sirna kami barbada jireen akami barbada lubbun ijolle dumatte inni gadangalay sun hundinu isin gafacho jiraata worri arralle teetani namota murna anko irradde bisuf jecha bittitu nagahan argatini jettani mallaqa woli gura biyake sa ammo jeekum sa uma ka adema karachu fa jeda ada kale yero ittifayedu fayedera Ethiopia bichatti miti addunya gootu irratti sirna fayede jira sirna fayede bira darbantu jira dabbate sirni sunni namma injiru America kana keessatti sirna armandura irratti dalagame tu jira arranjuru kanaf woruma achi dabbate waan bara minili kaasau ammas gara gal khara dagan cufa jede daman karatti baha jede arras hirirawama kanaf kuni fudata man qabu ummanni kunini dammaqu qaba ummanni biyya alajiru diaspora jiru ummanni etiopia ummanni oromo biyya keessani feddu barbaachiftani namota kanin dagahu diiftani motumma karakamin qajeel fanna karajurratti akka hojjette hojjechu san irrajiraida gara mata duree tanutti dabarra mata dureen kun yuba balla ture yo wanta fijiraate tidabalu dandeesu garu mata duree tanu adibrane biradufna sila guyya valentine tenne hiranjal kamne duanna tokotu ta'e duanna tokotu Dr. Abiy V tana prime ministerin Dr. Abiy tana prime ministeri demake gifti dure adamana Dr. Abiy presidentina noromia obshimalis tani demidollo orobuduru ambo kanonduma turi godani sunday maalin jechu barbaade motumma da kajiru ti dakem motumma matu motumma ichu maali prime ministeri yo wata kote pitana prime ministeri ti barbaani ti laicha bakaya donjiru ti bakko na gayu wante ta umbe ka mu kanjiru tu nami prime ministeri durata vitanan walfanan de amma garu motumma matu bukai dake ke tattu dambidollo worro buduru bakka wari waranabilis mawro mojira ne waman to anera to anoke ne jalejira motuma no bulchu kono to bulcha wada jirani kaniro da irotti kana social media labsaturan tujira aragaru wanni suni kellem wallagaychun dambidollon biyet motuma no fiya sadi bukke motuma matan sadake ummata fulduratti ummata gidduti asago da ne ummata dubitani debiani derbeyu amma kana amanani Dr. Abiy de wartin tokko bayina matitolo adda sani rakan dungatte haati tokko jalala tamiti tokko haati sun jalala tamiti lamata prime ministerin bakkaddo kasira kinajira jiramu amanta tamiti
amaneyu nami kun itti siqeeyyu kan jedhu ammam kan maal mundisa kun biyya itti mootummaan nagaan hin jiru jedhamee ololli kan biraan oofamu keessatti walgahii akkasii simannaan akkasii simannaa amma walitti siqanii adda wal dhungatanitti ga'u maal agarsiisame adda biraan. Hayyee gaaffii bareedaadha galatoomii. Kanarraati ani wantin dhoowwannaa sanarraa arge waanuma inbooksiidhaan natti ergamuu naa mirkaneesse. Inbooksiidhaan maallaan jedhu yeroo baay'ee uummanni lafarra jiru mootummaa jiru kana ni jaalataa ni deeggara. Garuu yoo fuulletti akka keessan kana keessattu akka kee kana bahee dubbate warri hidhatanii naannoo sana keessa deemanii miidhaarraan gahu. Kanaafidha malee akkaasi warri diyaasporaa taa'anii jaallawwan kee kaan kan dur waliin qabsaa turtanii mootummaa kana hadheessanii bineensa godhansanii miti uummanni lafarra jiru ni deeggara. Warri daldaltootaa kan mootummaa sodaannee otoo taane warra hidhattoota sodaanneetuyyi Finfinneetti gallee maali taane erga baay'een na qaqqaba jechuudha. Kun kan agarsiisu uummanni lafarra jiru mootummaa isaa jaalachuu kabajaa jiraachuu isaati kan agarsiisu jechuudha. Mootummaanis immoo uummata isaa ijaa beekuuf, ijaa irratti of abdannoo qabaatuuf, ijaa sodaarra hin qabaanneef namni maatii isaatti deemu hin sodaatu hin bir'atu. Maatii isaatti deemee, uummata isaa keessa deemee, uummata isaa bira deemee kanaafidha hunduu otoo waliin nambisiin mootummaan bakka silaa sodaatamu sanii deemee jechuudha. Kuni anan kanatti agarsiisu uummanni biyya keessa jiru hagam mootummaa kana barbaada, hagam mootummaa kana kabaja, hagam mootummaan sun kansaa akka ta'e beekee kunuunfatu, mararsiifatu, adda keessa ungatu, morma keessa ungatu kana argine jechuudha. Isa alaalaa diyaasporaan taa'ee otoo keessan jiraatiin miira uummataa hin gaafanna bar, nuufis ergaan nu dhufa bar. Warrumti biyya keessa jiru kana duras dubbadheera. Jaallan kana dura waliin qabsaa haa turre mee isin maaluma jettaniiti kan kana dura nu hunduu waliin dhaabbanne biyya diyaasporaa keessa kan jiru harki caalaan qabsoodhaaf maallaqa hagamii akka baasaa ture nan beekachuudha. Yeroo isaa akkatti inni kennu. Dooktar Maarqos Faafi jaallansaa jiruu qananii diyaasporaa keessaayii woboo jaaruuf sumaalee dhaqan. Yeroo sanaa kan hin milkoofne amma maalumaafiyyii uummata keessanis gidirsitanii ofiis gidirsitu maalumaafiyyuu joortu eetanani nan gaafadha. Dhugumasinii waan kana dura yeroo waliin turre yaada tokko qabnu, humna tokko qabnu. Kan hin mulkeessine amma yeroo kanatti yeroo uummanni qalbiinsa jijjiirama kana ofii fidatee kan ofii fide jijjiiramni amma dhufe kuni namatu isaa fide miti uummatatu ofii fide. Uummanni jijjiiramni uummanni kun nuti biyya alaa turre. Karaa konkolaataan kaan karaa maqalee galee kaan xiyyaaraan karaa boolee gale. Taankii oofee galle jijjiirama kana taankii oofeedha hin finne. Bara jijjiirama kana taankii oofee hin finnetti uummanni jijjiirama isaa fidateef jijjiirama fidate sara karaa nagaa qabsaa'ee fidatetti maaluma sina kana gootu dhuguma mootummaa kanarra caalaatti uummata kanaaf tooftaa isin qabattantu jiraa uummanni kun maalumaaf of rakkistanii uummata rakkistu eniin gaafadhaan. Adda biraane waa tokkotu hin dagatin atileetu hin dagatin anileetu hin dagatin si yaadachiisuun barbaada. Maaliifati nama dhaloota ambooti. Turiin kuni do'annaan kuni dambidoolloo warra guduruu fi ambootti ta'e. Amboo kanaan duraa Dr. Abiy yeroo tokko sa'aatii gatii mi'aa tokko gatii qaalii tokko ofirraa baasee yeroo itti badhaaseedha. Amboon Niyoorkii goona kan jedhu waadaa galee ture Dr. Abiy meerrere jechaa turan. Niyoorkii kun waggaa lamatti akkuma kana guddatte immoo Dr. Abiy akka jedhe waggaa lama yoo guunnee Niyoorkii meerrere kan Niyoorkii taate kan jedhutu jira jechaa. Meeshee kan akka nama dhaloota ambootti odeeffannoo dhugaa nama argatutti akkati biran dabarreeffan jedhe si butuu barbaadee miti. Ishee kanallee akkatti dabaltu barbaade. Hayyee galatoomi yaada koo duraa fixachuudhaafi warrumti biyya keessa jiranii warrumti qabsaa haa jiranii
jalalle dandeti asa kesaturu biye kesaturu biye bulchu mutanno qabachu qopi calati mumme ministeri ka ammajru qamni jijirama kun qabu calati isa kam qabdani to ummatas office gidarsitani jede ga fanga faddu me isa ledi ka karasa namma isa anu matunu cala nuhu abi akadu umbarbanu akka ango oromia ratti ango nuf kenu barbanne male abiyinima akadu akamidamu abiye jesu fimiti kanuti qabsof no eninatti majiru natti maturani isani yumbe ku yechuda ango umri isani arsa kafanani kan halun dandeni kan arsa gafa kafanani ummata kana nutu beka nutu bulchafi nutu wayafi ani tarsa kafalani akka carrata e namo jijiran kun kan ufe warra walin harsan kafalle walin ufe kesatu kan addablisuma qabso addablisuma oromo kesa nadema ture kesa walin hojjecha turu e walin hojjeta matur kan kesa asbahani general hailunfa hailugonfafa general kamal galchufa kan ufani walin ja hojjeta mefi hatau akka hummatatti walin bekame akka obido fi akka abawot bilisan asan motumas ni motumas gatin ayam nefi ifatti walini nojetam garu warri qabsan suni wan qabsan sana gatin argannefi kara kana ibba goni arganna jechu dafi kesattu nan oromia kesatti angorgachu daf akawjetani irrejre seroba ena ipsaturani na ipsajuru mumicha jibani miti warri ummanni qabso kana qabsaye arsa jolle satti kaffale jijiramnu kun ufefi ofi fidate isati ummanum tinna maqabsa juruyu jibinsa mummicha prime ministeri o kemummicha etiopia dr abiy jibinsa hin qabu jechu fan gara gafi waye ambonni worki gona tigafadufu ugaqa mummichi ministera kana dura ogala medor deme ambonni worki gona yanifu ni ta amu ni danda amasmu wagala makesatti ni ta a kanje damu wagala makesatti Niyorki waggala makesatti guddattei kan biye guddatte kesa jirtuyu ammalle Niyorki guddatta jirti ammalle dandi jaratta jirti ammalle buildingi duran aga yokin briki dan ijara medigde ammamo fodda qofan ijara jirti guddinni bakitti dabbatumiti Kenya garu bakitti kane bakka homan jirirai homa hinjuru qofamiti ammalle idde jijiramni kunu ufe jijiramni ijollen ambo guyya tokkotti torbatami afuritti waregamte igashitin ufe ammalle akkan dan amanni ifuma kesa isanuma kesa ta ani naga owajere misomni naga wajininde misomni durse guddina bilisa samu wajininde mumme ministora kuni kan idda angotti ufe ibidda kesa deema ummata wanyatu abe bakka buqqabu bakka ajjefamu bakka qalam kana tasgabbe sutti jira oto kana kesa juruyu no tiqqate wan karor fateesan finfinne kesatti parker dedda jarudan milke seera akka hojjechu danda wan dubbate jechu dindo mutagarsisiya kan ambomo projectin bahe galinsa arati qopahe bakkan irratto jitamajira kan guddatu danda umo waggala makesattu tontane wagga digdama kesattu jo one basic jim one barbachi sajen like dandi mana akasuma wanchifa laga horah dandifa bakka itti ummata hawwachu dandu kana ho sirrese magala ke satte mafakkenya dandi ijaru daf magalle kokkota meje kokkota me wan bajeta qofayyo tontane ummata hojjetu innumti bulchi sake sajran warhunti imma kana wanti guddan kan misoma ambostae hagan ke sake kesa bulchi sonni warri ambo lena agahani warri fandisana keessatti funaanan leena agahani kan ijaaru
mumme ministera arat kilo ta eton tani isinida isintu biye kesan guddisudaf e kesan guddisudaf nun nuniras daldal tota achiras ka ambo adunyaratti ingumachin injuru ambo professorotas daldal totas e akkasumas qabsaota heddu qabdi biye kesan biye ala qabdi kana walitti qabani qindesani kan guddisu qabu mummicha ministera kan komata motor tani alata ambo achitti kan alate guddate bulchaa jirutu isaantu hojojjechan jiru irra deddeebine gaafanneerra nutu ni ijaarra humna saa qabna haala saa mijeessaa jenne mana keessa gola keessa gaggara galu mummicha ministera ton tani alata ambo fi bulchisa ambo kumaddan waanan beeku keessa waanan beeku baay'ee naasabu amen garo hin guddisna kan guddisuu qabumo arat kiiloo dha dhufe son taane isuma achi keessatti bulchaa jiruudha isaanimo waddeessaa dhufanii yookaan bakka baadiyyaa keessaa dhufanii qorqorroo arganii qorqorroon kuni gahaadha ani ilaaluun qaban addunyaan akkamitti akka guddatte niwoork akkamitti akka guddatte qoratanillee tuur viizaa isaanii ergina keessummaa dhufanii tuurii godhanillee ilaalanillee nama as keessa jiraatu ijoolleen baay'ee kan city development irratti hojjetanii kan PhD illee fudhatanii amma biyyattis deebi'an jiru qabeenya uumama human resource yookiin kan nama sana fayyadamanii yeroo gabaabaa keessatti irratti hirmaatan ijoolleen ambootu niworkii caalchisuu danda'u bakka jiranii irratti jabaadha muummee ministeeraan eeginaa inni ambo qofaa miti kan inni niwork gochuu qabu Itoophiyaa guutuu gatii ta'ee fi baayyee gaarii baayyee bareedaa akka gaariitti nu ibsite Dr. Jamaal gama kee dhufaan jira gaaffii mana adda biraanee gaafadde maal agarsiisaadha do'annaan irraa karaa peaceful ta'ee karaa nagaa ta'ee mootummaan akka jirutti buqqa'ee dhaqee maatiin prime ministeriyaati manaa hin dhafnee itaanaan hin dhafnee pirezidaantiin naannoo oromiyaa hin dhafnee yeewda abbaan taayitaa aangoo haayiweeyiidha kan Itoophiyaa hin dhafnee itti gaafatamaan paartii bilisiginnaa hin dhafnee namni mootummaan akka jirutti buqqa'ee dhaqee bakka itti nagaan hin jiru jedhamitti nagaadhaan ga'anii deebi'anii dhaamsa gaggaarisii dabarsaniiru waa'ee farankaa nuu kaasuu dandeessaa waa'ee namicha bishaan utuu hin beekin bishaan utuu taalee nyaatamuuf ture sana dandeessaa waa'ee namicha gowwaa leenca ajjeesuu dhaqee jedhaniitu leenca eegamuun achuma nyaatamee hafeessatamu kaasuu dandeessaa isa kana mee akkamitti ilaalta Dr. Jamaal jalaan bal'isan itti fakkaatan mee waanuma achirraa ilaalte obsarveeshinii kee nuu ibsime. Obbo Toleeraa hedduu galatoome wanti jiru beeyta ammallee ani fiifuu manguddoo jalatti hin guddate namni manguddoo jalatti gaafa guddate waa hedduu waan formal education takkaahuu iskuul irraa harkattu daran kan manguddoo jala gaafa guddatte harkatta maayimaa isa kanaan hedduu beekaniisi so wanni jiru waan je'ani beeyta maayimaa isatti maal je'an seeta. Naannoo hundattillee hojii ani hin beeku karaa keenya harargee kanatti hundi jedhani. Namni gartee namni takkaa gartee horii namaa tokko gartee liqii guddaa fudhatee galchuuf yoo dadhabe aduun tun eega seentee bahuullee hin fedhu jedhani. Kijibaallee namni akkas guyyaa kijibaa oole namni guyyaa kana ganda keessa deemee. Dhiiraa fi dubartii walitti jiru xiqqaa fi guddaa walitti jiru guyyaa kana akkanuma kijibaa oole eega aduun rabbii ture gasiseente akkan bariine barbaadaa jennu osoo akkasuma ta'ise namni haa eega halkan adda galee taa'aa miti guyyaa kan guyyaa kijibaa irra mul'ata. Wanni kana jechuu barbaadee fi baatii keessaa hoo eega obboleessi keenya artisti Haacaalluu Hundeessaa lafarraa duniyaa tanarraa du'aan garte akka malee nurraa ajjeesanii kute rabbi raammataa godhuu fi. Wanni dhagayaa jirru wallagga qabamtee abal wallagga qabatee booda hatti harargee leenji'an tokko qabamtee arsiin leenji'an tokko qabamtee yeroo xiqqaa booda nama osoo hin qaanfatin ol bahee baatii lama moo sadii dura guyyaa soddoma keessatti Dr. Abiyyi Ahmedii fi mootummaan isaa kufte je'anii asii wal qooduu turanii jira eenyutu gartee hoggaa kan isaan duruu muudanii kaayuu deeman kun piraayim ministeerii tahe. Kaabineetii duruu wal qoqqooduu turan jechuudha.
waan kana gaafaan laalee dhugaa dubbachuuf ana asiin jiru kan warra biyyaallee informeeshinii adda addaa qabu amma warra wallagaa yuunivarsiitii barsiisu daayireektii naa himan amanuun dadhabe sadhiiroo namni kun biyyi kun akkamii akkana kijibaa warri jenne hunjuu kuni gartee wammoo dhugaatii namni gaa gartee dhugaayyoon jiraanne beektaa akkamitti wannan ji'u xiqqoo shakkuun turee jechuudhaan. Amma eega duuba keessaahu ka'ee muummichi ministeeraa odoon hafiin namuma biyya san bulcha jedhan gurguddaa hunda qabatee biyya san dhaqe jechuudha. Wanni sun nagarsiisu biyyi suni nagaya olii akka qabdu, nagaya gaarii bereedaa akka qabdu lafa Ameerikaa tanaahu gariirra amma Chicago fa'aa bara amma Chicago, South of Chicago, St. Louis, biyya bikka takka takkaa jira ammaan tana bikka gartee mootii dhiisi namnummaan biraatu keessan baane Ameerikuma keessattu jechuudha. Because of the high crime gartee namni qabu walgatuudhaaf gaafta kanu newspaperiin tokko akka siiriyaatti isaabe lafaan ammas hin jiru Ameerikuma keessa jechuudha. Wanni an agarsiisu biyya teenya san keessa Itoophiyaa guutuu keessa nageenya gaarii jira wanni isaan kijibaa turanii gartee wallagga akkasi jedhanii maal akkas jedhanii uummanni sun wanniin arge nagaya ajaa'ibaa jira jaalalti uummanni sun nama isaaniitii qaban hoo an as taa'eetiin dhugaa dubbachuuf boo'e hoggaan haadha teenya san akkasi isii muummee ministeeraa ol jettee adda gubbaa dhungatte arge ijoollee xixiqqoo haawwan gurguddoo manguddoo teenya nama odoo akkana laaltootu garte laal oodiyensii san keessa hoggaa taa'an hundi isaanii bright smile jedhiin garte laal akka aduu baateetti hundi isaanii hoflanii ta'anichi keessa jechuudha. Qaamaa qalbiidhaan baadii laangoojii isaanii gaafa gartu hangam takka gartee walii dheebotanii nagaya jiru wajji wal isa kana haammatanii mootummaa keenya haammatanii mul'ata. Kalamadaa odoo waan kanarraan buune kaniin akka malee jala sararee dubbadhu jira keessaahu har'aa fi kaleen dalaynanii jala taa'eetti ilaaluu ture miidiyaa adda addaa miidiyaalee kana maqaalleen tuqu piroofeesaroota jedhanii namni irratti hin dhufin hin jiru beekaa fi hambeen hundi dhufanii irraan tana waajjachuu jiran. Wanni isaan jedhan Dr. Abiy Ahmed Maimaa isa tokko dubbate. Maimaa isa lama moo sadi dubbate keessaahu isaan under score ka jedhanii godhanii dubbatan Maimaa isa naannawa Arsii keessatti dubbatamu dubbatee jechuudha. Maal jechuu jiran amma Dr. Abiy akkanaa akka gaafa nama waliin naqee sanitti gartee Oromoo waliin naqee Oromoo Arsii tanachi qabee kanachi qabee uummata keenya wal ficcisiisu deema Oromoon jaalatu amata xiqqaa booda kana godhu deema jira keenya. Kun kijiba kijibaa oliiti. Kun kijiballee dhugaa dubbachuuf kijiba kijibaa oliiti. Waan tokko waan kana kijiba waan godhu Dr. Abiy Ahmed jechuun nama evolve ta'e warri faranjii maal siin jedhan seeta. This person is evolved gaafa jedhan namni kuni gartee namaa ol gartee wanniin isaati gartee bayyanoonni isaa inni sabaa fi sablammii addunyaa irratti jireenya lafa addunyaa kanarratti waan addunyaa tana keessa uumame irratti qabu nama 96% takaa'u 98% ol jechuu abalu evolve this person is evolved jechuun. Dr. Abiy Ahmed jechuun nama evolve tahe. Nama gartee waan xiqqoo xiqqoo akka isaan gosaa fi gosa waliin naqan ganda keessa deemanii ibiddaa fi ibidda waliin naqan kutaa fi kutaa waliin naqan amantaa fi amantaa waliin naqan kana isa godhanii kaatogorii isaa keessa gaffiduu barbaadan. Dhugaa dubbachuuf Dr. Abiy Ahmed akkamitti ilaala yoo jettu taate nama kute gartee nama waan gosaa fi gosaatti kana bira kutee Afrikaa guutuu uummata gurraacha guutuu ilma namaa hunda akka sadarkaa olii ilaalu jechuudha. Fakkeenya tokko kana maaliin siin jedha seete 1933 keessa dhalatte piroofeesara hedduu beekamaadha Jeen Iliyet jedhaniin. Jeen Iliyet tun bikkite dhalatte kutaan amma an jiru kanan boordara jechuudha akka mooyyaalee Itoophiyaatii fi mooyyaalee Itoophiyaatii jechuudha mantana Nebraaskaan jiraadha isiin Aayiwa dhalatte. Aayiwa kana magaalaa xiqqoo wayita kan dhalatte jechuudha. Jeen Iliyet tun gaafa kutaa isii kutaa torba jirturraa biyya kana seenaa Ameerikaanii beeytaniin gurraacha kana. Cunqursu turaniin fedhan gabroomsu turaniis biyya Ameerikaa keessatti. Even until gartee 1970 keessa ajjeessanii jiraa jechuudha gurraacha ta'uu qofaa fi. Nama akkasii loluu ture namni gurraachaa fi there is only one race jetteetti amatti very famous niitiin tuni namni piroofeesartiitiin tuni jechuudha. Kana amma 1980 keessa anyway dubbiniin gabaabsa xayyaara qorteeti konferansii wahii deemuudhaatti jirti konferansiin tuni. Lakcharii kan nu deemti waa'ee nuti gartee gurraachaa fi adii fi eeshiyaa warri jedhan kuni hin jiru nuti gartee we are human race nu cufti Afrikaa irraa dhufnee jechuu kana
warra adii barsiisuuf deemti jechuu isiin nama adiidha qabadhu. Xayyaara irratti osoo teessutu intala gurraatti takkaatitu isii cinaan taa'e. Her hair is like a wool jette gatte compliment jechu agarte one gari compliment gatte very soft akasitti wonna ju jechu fete tisini gurratin dechi gara galchite resistida previous information ra khate ti be kadu gurratin sunis jechu hanga isin 911 wonna goti hogga california bo jechu da khana hogga jala de mani sena isida fiden ya bo namni khun miilarra kuftee dhiifama naa godha godhu jetteeni Professor Titi tanaan jechuu. An nama akkanaas hin seenee jetteeni. Nama evolvite. Nama waan zarii tana bira kutee waan amantaa bira kutee dhala ilma namaa hunda waan reesitti amanu waan religion addunyaa kanarra abbaan fedhe waan fedhe amanaa nama sadarkaa san gahe jechuudha. Doktor Abiyyi nama sadarkaa sanirra jiru har'a Profeesaroonni keenya Ameerikaa keessa tatta'anii waan ganda keessaa waan gosaatti galchuu barbaadan. Kuni taasuma hojiin Dr. Abiyyuu ni ibsiti dhugaansi himani. Namni kuni nama ummanni gurraachaa yuunitii addunyaa guutuurra qabaate akka addunyaa guutuu heaven on earth addunyaa tanarra jannata godhuu barbaadu biyya gurraachaa hunda nama nama adiifis kabajaa akkasii qabu jechuudha. Nama ganda keessa deemee Oromoo Arsiidhaa fi Wallaggaa fi Harargee fi Jimmaa fi Wallootti adda guuruu miti. Dhugaa dubbachuuf wanni ilaal beeyitaa namni kaasexiin xiqqoo wayii tokko kaasexii san keessa akkuma san keessa nama keessee nama ilaalti jenna. Doktor Abiyyi waan akkasii bira kutee jira jechuu barbaadeeti. Immaa isa san akkasittiin jalamuura. Isaanii ammata afurtama TPLF fi abaawwan shanii wanni godhuu turan gosaan nama adda qoodu Harargee hunda keessa deemanii ibiddaan nama adda qoodu amantaan nama adda fuudhuudha. Doktor Abiyyi waan san bira kutee jira jechuun barbaada galatoom. Galatoomaa gara dhumaatti deemaa jirra Doktor Maarkos. Dubbii waa indiviijuwaalii miti namoota dhuunfaa abaluun akka jiree abaluu jechuuf akka jire kan jedhu. Sana bira dabarree natti fakkaata. Sanarraa amma dabarreetti nullee rakkina geessa jirra jechaadha. Amma waa'ee sabaa akka sabaatti ilaalla. Doktor Abiyyiinis nuti kan hojii isaanii gara caalaa deeggarru waan uummata hundumaa bakka bu'u jechaadha. Waan hundumaa Oromoo hundumaa uummata Itoophiyaa hundumaa bakka bu'u Itoophiyaa bareechuu jechaadha. Kaayyoon isaanii kanarratti walii galla. Doktor Maarkos waa'ee kanarratti egaa amma akka isin quba qabaattan hin beeku do'annaa Doktor Abiyyiirraa waanuma amma dubbannirraa kaanee an amma waa tokkon jedha yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbadheera natti fakkaata miidiyaa irrattis dhuunfaa namoota dhuunfaa argattis. Doktor Abiyyi amma kana deemuun ekstiriimiidha baay'ee waan hin eegamne anaaf baay'ee waan hin yaadamne waan yaaduu hin dandeenye. Doktor Abiyyi masaraa mootummaa lixu mataansaayyuu gaadhaadha anaaf karaa agarsiisuuf Oromoon tokko biyya geggeessuu danda'a. Kan jedhu iyyuu gahaadha. Sanumaan otoo fitee dirqama isaa raawwateera. Inni garuu sanarra darbee waan guddaa hojjetaa jira. Ani keessuma kan anaan baay'ee na hawwatu nuti warra nama tokkotu bulchaa dammaqsaatu daqiiqaa lama afaan Oromootiin paarlaamaa keessatti haasa'e jennee teenyee gororoo chochoobsinu turre. Namoota hawwinu turre. Har'a piraayim ministeeriin biyyicha geggeessu garuu ganda Oromoo keessa deeme afaan Oromootiin haadholii Oromoo qotee bulaa Oromoo walii gala jechaadha. Kun carraa guddaadha. Biyyuma sanaafuu carraa guddaadha. Isa kana laaltisee do'annaa Doktor Abiyyi godhaa jiranii I don't know kutaan akka bagaa naannoo zooniin Oromiyaa keessaa kan hafe waan jiru natti fakkaatu baay'ee isaa waliin gahaa jiru Doktor Abiyyi. Gara ilubbaa bor kana baay'ee yaadadhu. Mee isa kana do'annaa Doktor Abiyyi kun maal agarsiisaa? Nageenyi biyya keenyaa hammam tasgabbaa akka jiru maal agarsiisaa? Isa kanarraa maal barree garamitti deemuu qabna kan jedhu akka waanuma immoo bolootikoo kaan kanarratti yaada keessannaa ibsaati. Gara xumuraa dhufnaan sanaa booda ergaa gaggabaabdu carraa waliif laannee xumurrecha isaatiin keenya baay'ee deemu. Galatoomi taduraa piraayim ministerichi bulchaa biyya saniiti ummanni biyya sanii bulchaa isaa kabajee. Ijaan arguuf dharraa qaba. Waan argitanii kanarratti yaada onna jechuu guddallee hin barbaachisu. Garuu maalli namni tokko akka hojii isaati. Amma fakkeenyaa fi warri biyya bulchu kunniin
lubbuu isaaniiti baay'ee sodaatanii ummata keessan deemanii seeraan eeggamu kanaaf ummanni haala kanaan haawwatiin ijoolleen dargaggoon manguddoon bahanii kabajaa akkanaatiin yeroo Dr. Abiyyiin simatan warri ammoo xiqqoon hagoon miidiyaan yeroo ammaa waan xiqqoo bal'isee waan addunyaa irratti dalagamu fakkeessu kunniin waan isaan labsaa jiran hundahuu fashaasiisa jechuudha. Kuni maal mudhisaa namni tokko biyya san keessatti biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti saba kamiyyuu qaccee kamii qaccee Somaalee qaccee Kibbaa biyya Tigraay biyya Amaaraa keessatti kabajaa guddaaf jaalala guddaa akka inni qabu argine yeroo adda addaatitti biyyuma alaa kanayyuu yeroo duraatiif nama biyya alaatitti bulchaan biyya Itoophiyaa tokko biyya Itoophiyaa dhiisaati biyyuma Afrikaatu ummata ofii walitti qabee haasofsiisu namni danda'e tokko seenaa addunyaa keessatti seenaa hagammaa beeknu keessatti Dr. Abiy. Kanaaf yeroo sanii hawwiin ture waan ufafoo dalagamu ilaaluuni arra garuu ammoo waggoota sadii kana keessatti waan hedduu mul'ata afaaniin haasa'an hawwan osoo hin ta'in hojii hedduu nama agarsiisanii ammoo wanni beekuun nurra jiru namoonni ciccimaan akka Prime Minister Itoophiyaa kuni namoota isaan morman qabaachuun kuni wama addunyaa irra jiraati. Amma oduu nama laafaa ta'anii nama argitanii waan dalagne oduu ta'anii mormii akkanaa cimee ittiin deemu addunyaa irra. Kanaaf kun ammoo nama jabeessa argitanii hojii tokkotti akka jabaattu si godha. Namni yoo sitti aggaamee yoo ati dhugaan deemaa jiraatte, yoo ati dhugaa qabaatte, yoo ati garaa keetiin dalagaa jiraatte, diinni sitti baay'atu kunniin, diinni xiqqaan kunniin sagalee hedduu baasanii si ajjeesuu barbaadu, waan ati daladdu kana balleessuu barbaadu, maaliifi hojii keetu mul'ataara jechuudha. Gaafa wanni akkanaa jiru akka tujaattullee beekutu sirra jira. Kanaafi jaalalli guddaan ammoo ummata bal'aa keessaa yeroo akkanatti mul'atu kun maal mul'isaa? It's a confirmation. Jennaa afaan faranjiitiin ummanni jaalala isaa qabu agarsiisaa jira jechuudha. Kanaaf I hope wanni akkanaa kun itti fuufee ani gabaabamatti abdii qaba yeroo riformii kana waggaa lamaa waggaa sadiitii fi garuu teermii dhugaa kabiyya san ittiin seeraan bulchani yeroo ji'a lamaa sadii keessatti Prime Ministeriin Dr. Abiyyi deebanii akka biyya Itoophiyaa ammas waggoota itti aanu akka bulchan abdii qaba. Yeroo waan guyyaa har'aa yookiin adeemsa isaanii irratti biyya Wallaggaatti argine kana Itoophiyaa guutuu irratti arguu jiraanna. Kanaaf ani ijuma kanaan fudhadha. Anis hedduurraa gammadee argeeti. Baay'ee nama gammachiisa. Galatoomaa jaalan koo obboloota koo galatoomaa daqiiqaa sadii qabnaa daqiiqaa sadii keessatti adda biraanii fi Dr. Jamaal keessaa dhaamsaa gaggabaabaa yoo qabaattan yoo hin qabaanne immoo fixannee irra jechaadha. Hedduu galatoomaa. Mariin keenya silaa utuu haasaa bullee yoo ta'u. Ayyee absee gabaabaa kan qabu diyaasporaa qabu. Okay. Itti fuufi yaadde. Amsi gabaabaa nani qabu jaallan keenya diyaasporaatiif warra kana dura waliin qabsaa turreef kaayyoo tokkoof waan tokkoof qabsoofneerra amma immoo ugaa wajjin hin deemaarra ugaa lafa jirtu laallee ilaaltanii waan barbaadan san dur imbaasiillee deemnee namatti dubbachaa jirru haalli isaas hin turre biyya keessatti aangawoonni jiran hiriyoota keessanii jaallan keessanii karaa hin taane deemtanii waan inni argamuu hin dandeenye argachuudhaaf yaaluurra ummata keessan, jaallan keessan, hiriyoota keessan, bulchoota Oromoo Oromiyaa bulchaa jiran ilmaan Oromoo wajjin haasa'aati dubbii fixadha. Kongirasii nutis deemnetitti maarra. Ugaa lafa jiru argaa jiru.
policy akka policy ti mumme ministera Dr. Abiy hama biye sana fakkanin qamne jalamurani nutti maju isan uga jaladu duka de mani wan nanno kaba tigray kisate oromia kisate ta aju malakate isanu nuchala embassy na america nuchala odu ke nafijirti kara ofitti debine waluman walke satti dubbi kenya hafit annu nje galato dr jamal anilleni heddu galato mid am sikhi kharamayi edanaf e warrabiyatenyati mukhakhabi yajrun manajaratanijen khaysahu ummata shekotin qensotin oromoda barata fi barsisan oromo daldala fi daldaltun oromo qonnam bulan oromoda jara khenya ummata khenya jalala guddo isini qamna namu wan dendehu goda wan huji khaysani qofa goda kana gafanju namni tokko ega hidame mana sera khaysa an arabank yeyo mana hida khaysa khajiratu tate nyaapa qabadde hattu samtu gurade mana hida dayne namalalla akas capsina wan akas akasi jechun yakkaran yakka ida achu jechuda nama mana seera san keisa jurulle itti guddisu jechuda biya america khanati sama uga khatatu tate anima voluntarily khanin delege jira gafan minnesota jurus prison keisa tiyechuda mana hida khaysa khanin delege jira wa efayatifis egan fitatne bati sadihin delege jira yo worumman amma lalu du fi hada abban heera seera capsan khamana hida jurusan keisatti amata shamfa guddisan jechuda yo namni mana hida san keisa jira fi seera mana hida san gutu bate kha amata sadihi fida dake amata soddomi sadi duge ba hujir america khaysatil lejechu dugan jirtu khan adunya ratti wan himbeine se sentani hera fi sera isada namu huji teisani fufada qensi fi shekotin keisahu halkani guya mana hida droni daitani that is not dalaga khaysani miti that's not your business business nisuni khawarra mana hida waraqa fatti khatabani qara hera fi seratin gatteisani akka ada oromo mariyatani solution itakahu wanni godduni dandeisan ammo garte khana khana godurra if kusadani sinija yo ummatuma obboleyen kenya khamana hida khaysa jiru sanille jalatan katatan tate galatoma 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 hundu kutgeisanu wae faranka faranka de ira magrisan waja faranka ichun farankani kisi ke sai waja ojino jetuna doktor abi kenya to kofratan kesetti e birina bari bari pala magaru yo tae iwutu wacino jigutawo je da kanjira amara ma social media rati grisan ni jere kun farankati ge dermo ka bagajir to ko doktor jamali yuti wacha kana farankada farankaki jige sete je iya oltu kana akakanan taina bulota ko walmani biya ijaru dura jirata wante hundu mafu rokesani fiddu kala thomas ni jere haye thomas nis tarbani no agab amen